Gaafis gaafachaan jira si kana laalaa jirtu kan shunkurtii, soogida, zayitii kana waan jedhu kaayoon waan akkamii sitti fakkaata? Waan fuudhanii bakka wayii geessanii, waan deemanii iddoo wayii kaahanii kaayoon maalinni? Galma kee ga'uuf jabaadhu siin jedha. Ati kaayoo kan kee immoo jabeessifaa siin jedha. Kaayoon koo dirdhawaa deemuudha. Akka ittoon sun mi'aahu kan godhu malee wanta adda ta'eeti miti. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبليون ورني ساقاليكو كنا نقاها جرتن كانت شاسنا لالا جرتن إرقاء قدا في جرين يلمنا كي ستي برباتي ساتي إسنيف دبرسو دافي سنسمع لني جناني كايو وانجدم كايون مالني كايو نمني هجمتك كايو هو بتجر كنافو وان كايو وجي والقبط إبسسيني قد شو رافجت أفكين يفنموني توكو توكو كايو جدا قلم جدا أتي قلمك يقوف جباد وسنجدا أتي كايو كان كيمو جبه السفا سنجدا واني كنا كم هجمتك نمي أدان بافت هجمتك نمني أدان هو بتجر وان كان كايو مالني أكاتي بيتوت أكاتي هو بتجر توت كايو مالي لا فكين يافي نموني توكتو غافة أتغافتو كايون كو أمتي براتشولا كايون كو أمتي دلدالولا كايون كو قنرتي هجتشولا كايون كو مغالا فين دقول كايون كو دردوا ديمول أكسدما يو كان هاسو كان هاسفنو كايون مالكتا الرهوبتا أنا كايو كو قلما جيسو في تشيه هجتشو قبا كايو كان كم غوتا قلما جيسوف كايو نو مال ستي فكاتا جرام يوم كان سنجدو كايو مالكتا سي إبسو راف يالان جرا غافي سي غافتشان جرا سي كان لالا جرتو كان كايون أنا كايو كو قلما جيسوف كايو كو فوداسي قلما جيسوف تشيه هجتشو قبا jabaadhee hojjechuu qaba. Kana waan jedhu kaayoon waan akkamii sitti fakkaata? Waan fuudhanii bakka wayii geessanii, waan deemanii iddoo wayii kaahanii kaayoon maalinni? Kaayoon wanta bu'aa qabeessa ati irra jirtu sani. Kaayoon wanta bu'aa qabeessa ati irra jirtu sani. Kaayoon kan kee ammatti ati barataa jira yookaan barataa jirtu taate wanni atammatti yeroo sun harkaa qabdu sun ati barataa kaayoo qabu ati barataa cimaadha kan ittiin deemaa jirtu jechuudha. Kaayoof galmi wal harkaa isin dhahin. Fakkeenyaaf galmi maali? Nama kaayoo qabu akkamitti beeyna jenna? Namni kaayoo qabu nama hojii qabu. Hojii gaafa isin jennu barataanis hojii mataa isaa qaba. Maali hojiin mataa isaa? Baratuudha. waan keessa taa'isanitti barnoota isaanitti cimee qabxii gaarii argamsiisuudha. Daldalaanis kaayyoo isaati. Daldala bu'aa qabeessa fireessee kan argisiisaniin daldala kaayyoo qabeessa jennaan. Galmi ammootinu barumsa ati baratte sun osoo si harkaa karatti hin citin osoo si harkaa garana hin goggorin gaafa galma gahe gaafa iddoo ati barbaaddu san gahe kaayoon kee sun milkaa'ee jira bakka gahee jira jennaan. Kaayoon gaafa kana akka meeshaa wayiitti hin jiru. Fakkeenyaaf ati meeshaa san gara barbaadde jijjiirachuu dandeessa. Yookaan barnoota gochuu dandeessa. Yookaan hojjetaa qonnaan bulaa gochuu dandeessa. Yookaan daldalaa gochuu dandeessa. Wanta ati irra jirtu suni
kaayyoodha. Hojjetaa jirta jechuudha. Galmi ammootinu galmi xumura hojii saniiti. Nuti hundi kennayyuu akkuma beekamu ganaa dachii kanarraa deemna. Dachii kanarraa deemnee duunee kaafamnee Odaa maashar dhaabbannee sana booda kan jannata seenus jannata seene kan azaaba seenus azaaba seena. Sana booda galmi keenya achitti xumurama jechuudha. Nama muslima ta'eef galmi isaa maali? Jannata. Jannata galuudha galmi isaa. Garuu galmi barnootaa hoo? Galmi barnootaa maali? Galmi barnootaa namni sun kaayyoon isaa barumsa isaa yoo ta'e, kaayyoon isaa hojii isaa yoo ta'e, kaayyoon isaa magaalaa Finfinnee yoo dhaquu barbaade eessarraa ka'ee lafa fagoo tokkorraa kiiloomeetira 500 qaxxaamuree magaalaa dhufuu yoo barbaade deemsi inni yeroo sanirra jirutti kaayyoo ta'aafi. Garuu kaayyoon isaa galma gahe ka jennu yoo magaalaas Finfinnee san dhaqee jechuudha. Yoo Baaleroo birraa ka'ee hedduu Shaashamannee fi Asallaa kan akka hafu taate kaayyoon inni manaa beef galma hin geenne. Dirdawaadhaa dhufee karaa Adaamaa kanarratti yoo kaafu taate Finfinnee dhaquudhaaf ka'ee kaayyoon inni baheef sun galma hin geenne. Kaayyoon wanta ati wanta qabatamaa kan faayida qabeessa ta'e kaatiin irra jirtu sun kaayyoo kan keeti. Barataa yoo taates, hojjetaa yoo taates, daldalaa yoo taates, wanta ta'e haa ta'u wanta bu'a qabeessa irra jirtu sun kaayyoo kan keeti. Galma ga'uun isaa sun ammootinu siif milkaa'uudha. Waan silaa ati manaa baateef san argachuu isa jennuun. Amma hoo akkami kaayyoon isinii galee? Kaayyoon akkasi. Yoon kana isiniin jedhu kaayyoon maal akka ta'e isinii himee jira. Kaayyoon maal akka ta'e ifa ta'ee jira nama kamiifuyyuu. Garuu kaayyoon kun maal barbaada? Kaayyoon kun addatti kaayyoo ta'uu hin danda'u. Kaayyoon maal barbaada? Kaayyoon galma gahuu barbaada. Galma gahuuf hoo maal barbaada? Kaayyoon galma gahuuf maal barbaada? Ergama, karoora, istiraatejii yookaan tooftaa, iskeeljuulii sagantaa qabaachuu qaba. Yeroon qoqqooduu qaba. Kun hundi isaatiyyuu meeshaa kaayyoo san galma geessu. Akka inni galma geessuuf si barbaachisu. Kaayyoof galma addaan baafattanii jirtan. Barattee cimaa barataa cimaa ta'uudhaaf barattee galma san gahuudhaaf barumsa kan keessan yeroo qo'attu, yeroo hojii manaa hojjettu, yeroo dubbistu, hunda isaa yeroodhaan adda qooddee akkamitti barataa cimaa ta'uu qaba yoo tooftaa kan fayyadame barnooti kiyya kun milkaa'a istiraatejii kamiidhaan kaayyoon kiyya kun barnoota irra jirtaa mira akkamitti barnoota kana qabxii bareeda argamsiisuu danda'a ka jedhu irratti istiraatejii kan fayyadame. Hayyee karoora yoo jennu ammoo kaayyoo kiyya kana barnoota irra jira. Barnoota inni barachaa jiru kun karoora akkamii fayyadamee karoora kiyya bara kana fakkeenyaa fi qabxii hunda isaatiyyuu saabjektiidhaan baradhu 97 fiduu qaba yookaan ammoo 98 fiduu qaba jettee yoo karoora kan kee keessatti kaayatte fakkeenyaa fi dhibba maatimaatiksii yookaan herrega jennuun dhibba fiduu qaba. Keemistirii 98 fiduu qaba jettee karoorsita. Karoora kana keessa ammootinu gaafa simistera kana xumurtu raawwiin isaa meeqa akka ta'e xiinxaluu qabda. Fakkeenyaaf isa dhibba jette san raawwiin karoorri dhibbatti galma gahuu hin danda'u. Fakkeenyaaf parsantaan 95 milkaa'uu danda'a, 90 milkaa'uu danda'a, 80 milkaa'uu danda'a, 85 milkaa'uu danda'a. Kana keessaa dhibba jettee karoorsite 97 yoo fidde, 95 yoo fidde karoora qabaachuu qaba. Kaayyoon atirra jirtu sun milkaa'uudhaaf. Daldalaa yoo taate kaapitaalli kiyya kun waggaa kana keessatti hanga waggaa kana hanga ji'a 12 irratti meeqa dabaluu qaba? Karoora kan keeti. Fakkeenyaaf miliyoona 2 yoo kaate miliyoona 5 gochuu qaba jettee karoora san yoo kaa'u taate raawwiin isaa gaafa xumura bara sanii meeqa akka ta'e. Kun hundinuu tooftaan karoorri pilaanisa jennuun
tooftaan istiraatejii isa jennuun ergamni mishiinis inni jennuun kun hundinuu meeshota kaayoon ittiin galma gahu malee isa addaa miti wanta addaa miti kaayoon addatti kaayoo ta'uu hin danda'u. Fakkeenya tokko isin haa fudhu. Kaayoo fi karoorri akkasuma mishiiniin yookaan tooftaan istiraatejin inni kunniin akka fakkeenyaa fi ittoo tokko dalaguudhaaf shunkurtii, soogida, zayitii wantoota qimamii isaan barbaachisu san jechuudha. Meeshaan kun walitti dalagamee akka kaayoon sun galma gahu akka ittoon sun mi'aahu kan godhu malee wanta adda ta'eeti miti. Kaayoon akkasitti hubatamuu qaba. Jedhee dhaamsa kiyya isinii dabarsuu barbaada. Asuma irratti isinirraa gabaabsa waa'ee kaayoodhaan wal qabatu ibsa gabaabduu bareedduu irraa hubattan jedheetiin isiniif irra darba. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.